Kijibduu gizee ati waan ati buqqaateef hin dubbanne, waan ati gubatteef hin dubbanne, waan ati rakkatteef hin dubbanne, waan ulfi ji'a sagalii gadhaasi baheef hin dubbanne, gizee qarqaarsaa kaameraa qabattee, kaameraa tolfatteetiin si keessa dhaabattee, iidit gooteetiin, viidiyoo keessaa ciccirtee, kaan as murtee, kaan as murtee, ka ati haasayatte, kan ati dubbatte, gubaa kan kee, quuqaa kan kee kan ati haasayatte keessaa kutanii iidit godhaniitiin waa'ee qarqaarsaa nu bira dhaabadhaa, nu birmadhaa kan jedhu qofa fidan. Bitaa mirga keessaa kutanii waan ummanni irraa dubbate, miidhaa ummanni irraa dubbate, kan qeensi kun irraa guurame, kan ilmoon osoo inni argu ijji qotamtee keessaa baafamte, kan osoo haati manaa dhaabattee ilaaltu, abbaan manaa dhaabatee ilaalu haati gude haati manaa gudeedamte, kan osoo haateen manaa dhaabattee ilaaltu abbaan manaa dhiirri gudeedame, kana kan quuqaa ummanni himate keessaa buqqisanii, keessaa kutanii, kophatti baasaniitiin iidit godhanii, maal godhanii fidan. Nu birmadhaa jedhee uummanni Arsiidha. Uummanni Arsii birmannaa barbaada. Uummanni Arsii beelahee jira. Uummanni Arsii bakka qubatu dhabee jira. Eessa qubsiisuu hedda? Mataa kan kee gubbaa qubsiisuu hedda? Eessa qubsiifta? Lafti gubatte, maddi gubate, margi gubate, gaaddisni mukaa irraa gubate. Horiitu manaa wajji gubatu jira. Hoolatu manaa wajji gubachuu jira. Fardatu bakka dhaabatu gubachuu jira. Bosona gabbayee horiin dheedee ol deebi'ee aanan ilmatantu gubachuu jira. Eessa qubsiifta? Bakki ati qubsiiftu eessa? Mataa kan kee gubbaa qubsiifta immoo garaa kan kee kana keessa qubsiifta ka paastaadhaan guutte keessa? Eessa qubsiisuu heddan uummata kana? Eessa dhaabuu heddan uummata kana? Eessa jiraachisuu heddan uummata kana? Hadhallee zayitii baadhattee dhatta, borullee zayitii baadhattee dhatta. Eessatti waa godhatan hoo? Manni irraa gubate. Muka jala jiraatan. Munnis gubataa jira kaa. Munillee gubachuu jira bara. Eessa jalatti qarqaaruu hedda? Eessa jalatti uummata kanaa sagalee ta'uu hedda? Qarqaarsa isa geessitaaf, qarqaarsa isa gootaaf. Akkamitti hin yaadne, akkamitti kana dhassaabne, akkamitti waa'een kun waa'een kanaa isin hin cinqine, akkamitti waa'een akkaawuntii isin cinqee, waa'een akkaawuntii isin gube, akkamitti waa'een akkaawuntii kaansarii isinitti ta'e, akkamitti waa'een akkaawuntii bashitaa isinitti ta'e, akkamitti waa'een akkaawuntiidha isin gubee fiiddan ol suuqattanii bara. Kalee dheengaddarraa qabdanii numa haasoftan waa'ee akkaawuntiidha. Isin laalu jirraa bar, isin taazzabu jirraa bar. Quuqama sabaa ka qabdan maaf gabbaatanii waan sabni kun ta'e irraa naasayina? Dubbii ijoon saba kanaa irraa maaf hin haasayina? Kaansarii guddaa saba kana keessa jiru maaf irraa naasayina? Waan uummanni kun irraa itti buqqa'e maaf hin haasayina? Rakkinni uummati kun qabu maaf hin haasayina? Waa'ee mootummaa yoo dubbatan mootummaan uummanni shanee qallaba. Shaneen ammoo mootummaa deeggara. Mootummaa deeggaraadhaaf dhufanii qubarraa guuran. Mootummaa filatee akkamitti mootummaa filatteedhaa fi qubarraa guuran. Qeensa qeensa isaa kanarraa guuran. Akkamitti mootummaa filatte? Akkamitti mootummaan filama? Maal beeka uummanni? Qalama harkatti dibanii fidee farrame. Gaditti barreessi jedhanii fidee farrame. Uummanni kiyya A B jedhee baratee jira. A B jedhee baratee jira. Laatinii amma ani ittiin barreessaa jiru kana baratee jira uummanni. Waan ani amma godhu kana baratee jira uummanni. Qubarraa qaba uummanni. Maal akka ta'e beekaa uummanni? Farrame jennaan fidee farrame. Godhi jennaan fidee godhe. Maaliif beeka uummanni? Maalitti irraa quba qaba uummanni? Maa burjaajessitan? Yoo hin taaneef hin dhiiftanii? Yoo sodaattan hin dhiiftanii? Galtanii hin ciiftanii? Sodaattanii maaf hin dhiifne? Gaabbitanii maaf hin dhiifne? Hin dhiiftanii, dhiisaa, kalaas. Haa jiraatu, ka du'e haa du'u. Nuti Arsiin gaafa calii calan, Arsiin gaafa waraa harka muraa fi harma muraa aanolee. Arsiin gaafa azuulee, gaafa waraana azuulee hin dhumanne, yoomillee hin dhumattu. Namni 12,000 bakka sanitti xunfixan. Namni 12,000 bakka sanitti wareegamne, 12,000 ol bakka sanitti xaraganneetiin jenne iyyuu Arsii fixuun hin danda'amu. Arsii yoo taan muran taantu biqila. Taan yoo muran taantu biqila. Akkasi Arsiin, Arsiin buqqaatu hin jirtu. Arsiin buqqaatu hin jirtu. Kaleessayyuu harka kennachuu diddaa fi harmaa fi harka muranne. Takkaa diinni kana nun goone. Takkaa diinni Arsii keessa seenee Arsii cabsee hin beeku. Gantuu fi yartuu fi histitu nu godhe malee. Isintu nu godhe. Dhalataa Arsiitu nu godhe. Ummata jechuudha isin keessa dhaabatee akkanatti qarqaarsifna jedhee akkaawuntii mootummaa baaseetiin isinitti hin deemu kana caccabsaa, of keessaa baasaa. Hattuun tokkoffaan isaani. Shaneen tokkoffaan isaani. Waraanni mootummaadha kan mootummaan isinii gabbobbaase tokkoffaan isaani jechuudha. Mataa keessa caccabsaa, of keessaa yaasaa. Yoom rakkina zayitii qabdanii, rakkina daakuu qabdanii, beela qabdanii, beela takka hin qabdanii bar, rakkina takka hin qabdanii bar. Arsiin tiyya takkaa rakkattee hin beektu bar. Takkaa dheebottee hin beektu bar. Takkaa qarqaarsa barbaannee hin beennu. Wallaahi takkaa qarqaarsa barbaanne. Mee hin jirtani yoo kijibe mee guyyaa tokko mootummaan tokko mootummaan tokko mootummaan tokko uummata Arsiitiif qarqaarsa godhee jira jedhaa yaada. Waraana irraa haa ta'u, bishaan irraa haa ta'u, dhugaatii irraa haa ta'u, uummata Arsiitiif Rabbitu qarqaarsa godha. Uummata Arsiitiif Rabbitu qarqaarsa godha. Gaafa waraana Minilikii yeroo Rabbi qarqaarsa nuu godhe. Takkaa mootummaa irraa qarqaarsa barbaannee hin beeknu. Takkaa nama dhuunfaa irraallee qarqaarsa barbaannee hin beeknu. Takkaa abbaa qabeenyaa irraallee qarqaarsa barbaannee hin beeknu. Uf keessaa baasuu ni danda'an ammoo. Summii uf keessaa baasuu ni danda'an. Bareechisanii danda'an. Eboon isaanii waraanni isaanii ni danda'an. Wanni akka hin dandeenye godhee laamchessee kaansarii ta'ee uummata keenya caccabsaa jiru kaabinee ganda keessaa yartuu fi ganduu ganda keessaa ilma isaanii ka isaan bobaa jala guddisan kan mootummaadhaan walii galee qaama birootiin walii galee tikkeettii saamichaa muratee uummata keessa deemutu uummata yarsutti jira. Bar kaameeraa irra qabdanii waraabdan san keessatti viidiyoo irra qabdanii waraabdan san keessatti uummanni rakkinna ofii takkaayyuu akka buqqa'ee dhaabatu sanitti akka manni isaa gubatu sanitti rakkinna ofii takkaa dubbachuu sodaatee hin beeku. Ni dubbata uummanni. Sodaa uummata keessa ka galche isin. Akka uummanni sodaatu ka godhe isin. Akka uummanni laamsha'u ka godhe isin. Gaafa sagalee isaanii keessaa ciccirtanii hambiftan. Waan isaan dubbatan, quuqaa isaan dubbatan gaafa keessaa mummurtanii hambiftanii as garagaltaniiti akkaawuntii qabattanii nu dhuftan. Akkaawuntii qabattanii akkaawuntii saamichaa. Isinii gahe mana isinirraa jijjiirre makiinaa isinii binne Dubaayii fi Ameerikaa ispoonsara malee isin oofne ni gaya kana booda herreegni baankii keessanii oovarii ta'ee jira. Oovarii ni gaya ni gaya qaroomnee jirra. Abshaala taanee jirra. Akkaawuntiin nama sadii hin baname jettanii nu kittaantanii nu kolaaftan nurraa dhiisa. Akkaawuntiin nama sadii hin baname kan isin nu kolaaftaniif kan isin nu kittaantan hin jiru. Kolaanee kolaanee kolaanee. Hidda keennatuyyuu hidda garbuudhaan guddateef malee hidda keennatuyyuu hidda furnoon guddate osoo ta'e hidda garbuun guddate ta'uu baatee hidda furnoon gudda furno duqeetiin guddate osoo ta'e qaata kolaaftanii nu fixxan. Yoo nu kolaaftanillee hidda biraatitu margaafi malee. Nu gaya waan ta'eef nurraa dhiisaa. Nu gaya bakka. Nu gaya. Nurraa dhaabbadhaa. Sila yoom yoomitti akkaawuntii qopheeffatanii gabbayanii jedhaa bara. Yoomitti wal shuumani hoo? Yoomi wal shuumtan? Ishee ebeluu faachee ebeluu ziyaad ebeluu ebeluu fi aadde ekelee ekelee maaliyyoo ekelee ekelee uummata kanaaf of kennitee uummata kanaaf lubbuu ofii maalii maalii godhuu baatte wanna qosachuu dhabdee uummata kanaaf aarsaa na barbaachisu nan kanfala jettee ekelee ekelee mucattiin akkasiyyoo akkasiyyoo tuni haati ilmoo tuni ilmoo ofii mana gattee uummata kanaa aarsaa na barbaachisu kanfala jettee gadi baate. Aarsaan isiin kanfaluuf gadi baate hoo maali ree? Aarsaan isiin kanfaluuf gadi baate akkaawuntii maqaa isiititti birrii guurtanii daakuuf zayitii geessiti. Aarsaa.